Kun ammoo dabalataan ka har'a harkaa qabnu kana. Namni muslimaa tokko tokko nama amanee waa'ee amantii isaa bareechee beekuu qaba. Yeroo qayyar beekuu qaba. Sanirraahi kitaabni kunis wanni inni nu barsiisu sani jechuudha. Barnoonni keenya har'aa naqaa'u hayaatihi qulqullina jiruu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiruun isaanii qulqulli yakka tokko yakka xiqqaa fi guddaa yakkinuu qarqara isaan bahanuu hin baane qulqullinni jiruu isaanii maal akka fakkaatu laalla. Ittasafat hayaatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qabla risaala wa ba'dahaa binnaqaa'i taam. Jiruun nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam odoon ergamin duraa fi eega ergamanillee qulqullina guutuu ta'e galmee qulqullii duniyaa tanarraa yoo ja'an nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Li'annahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa innaka la'alaa khuluqin adiim. Nama haala haalaa amala bareedaa ittiin bareedaadha irra bareedaadha nama qabu jee Rabbiin ragaa baheef Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wal akhlaaq haala guutuu haalaa fi amala washamaa'ilil adiima haala babbareedaa guddaa allatii qalla maa tajtamicu fi tilka albii'a aljaahiliyya li'ahadin gadaa isaan jiraatan gadaa wallaalaa san keessatti namni tokko waan akka isaan qabanii kana qabaatuu kan dandeenye Rabbii Nabi Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam dhalootumarraa tika Rabbiitii beeka dhalootumarraa dhalatan ani nikaahanin dhaladhe jedhan Gosa Araba yeroo san jiru keessaa gosa ittiin Arabni kabaju, gosa itti Arabni kabaju keessa dhalate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gosa san qofaami ibidda warra warra Banii Haashim, Banii Muxxalib, warra Qureeshumtuu kabajjummas. Warra kana keessaahi nikaan dhaladhe jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qulqullina karaan isaan irra dhufan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isxafaa kinaanata min waladi Ismaa'iila jedha. Hortee Ismaa'iil irraa kinaanaa file abbaan nabiin faan itti galan sallallahu alaihi wasallam deemanii boodarra Kinaanarraahis ka itti aanu, sanirraahis Qureeyshi, Qureeyshirraa Banii Haashim, Banii Haashimirraa Banii Muxxalib, ani immoo achi keessaan dhaladhe jedha. Ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Nama filatamaa cunfamaa dhufe. Dhaloota kana eenyu akka tiise? Allaha tiise. Maaliif? Ni beeka waan godhuu deemu beeka. Waan inni kun ganaa tahuu deemu beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan namni boru isaan eeybeeysu yoo'awu isaan tuqu irraa qulqulleeysee guddise. Faqad ishtahara bissidqi wal amaana. Dhugaa dubbatuu fi amaanaadhan beekkaman. Guddataniituma dhalatanii. Wanni Khadiijaan wajji naggaduudhaf isaan filatteef amaanaafi gaafa san. Masii galee amaanaa isaan qabaniif dhugaa isa Arabni gadaa san jiru dhugaa nama yoo jedhan dhugaa dubbatu yoo jedhan Nabi Muhammad beekan sallallahu alaihi wasallam gaafuma isaan ijoollummaa irraa kaasee nama amaanaa qabu yoo jedhan isaan tokko tokko nama muslimaa wanni amma isa fashalse tokko waan lamaan kana dhabu qajeelloo katabinaa siima Tokko tokkoo nama muslimaa maatirraa kaafnee ilaa ummatatti fashalli keenya guddaan waan lamaan kana dhabne. Dhugaa dubbatuu fi amaanaa dhabne. Dhugaa namni ittiin dur nu beeku. Amaanaa namni dur ittiin nu beeku san oduma buufnu oduma buufnu qullatti hafnee irra nama amaanaa balleessuu tahuu deemna. Dhugaa dubbatuun beekaman amaanaan beekaman. Al-amra alladhii ja'ala a'daahu innaa amaanaa jabeessuudha warri isaan xilaatalleen warri silaa isa jibbulleen yasta'minuunahu alaa amwaalihim horii isaanii nabitti amanan sallallahu alaihi wasallam kanumti alaa isaa wajji isa dura dhaabbatee itti qabsaa'u kun nama amaanaa fidaa yoo jedhan horii isaa nabi bira kaayata sallallahu alaihi wasallam kanummaan itti qabsaa'u kunuu jechuu kanuma isa qabsaa'u masii galee akkas godhan. Wa wadaa'i'ahum amaanaa waan kaayatuu fedhan. Ragma cadaa'ihim shadiid.